Isa tokko ijaaru isa tokkotu bana. Bara darbes akkasii baran as akka kana. Inni tokko qotee daaraa dafqa isaa xuruurfatee, inni tokko taa'ee nyaata lammii isaa gurguratee, inni tokko dhumee jilbaa saba isaatiif irkoo ta'a, inni tokko dhiitee sirba lammii isaatti ta'ee ba'a. Inni tokko gasoon diiga gaafa jaarsaa rafee ciisee, inni tokko dhugaaf fiiga dantaa dhuunfaa isaa dhiisee, inni tokko haqa hima inni kaan kaan irra diba. Bara seetee barri kuni anaan baay'ee mana dhiba. Utuu tokko dhugaaf falmee lubbuu isaa nuuf wareeguu, tokko ammoo didee sarmee karra diinaa utuu eeguu, maalan rafa nan raffisu didee qalbii na rarraasa. Baras namas kokkomachaa taa'een ofitti hasaasa. Gaafii gaafii wal eebbisuun ol kaaneetu wal teessifna. Riqicha jabaa waliif taanee laga guddaa wal ceesifna. Gaafii gaafii wal abaaruun haamilee walii caccabsina. Soba faana hiriiruudhaan dhugaa daandiirraa dabsina. Gaafii gaafii namni kolfeef qofa seeqna. Waan hin beekne diina faana nutis qeeqna. Gaafii gaafii madaan sabaa nu dhukkuba. Yoo tortores murree hin gannu jenna qubaa. Waa'een keenya gaaffii ta'a qalbii kootti, nu tokkoomsi jedheen iyya Rabbii kootti. Akka sangaa gurraachaa fi isa burree isa adii, nun taasisiin yaa Waaqayyo warra badii. Jaalal lafee kan nu jibbaaf karra bannu, nama dhamoo bara dharee mee eenyudha kan komannu? Adda baasuun ni ulfaata akka dammaaf akka jiisaa, namas baras hundumayyuu hin komadhu mee nan dhiisa. Galatoomaa. Ajaa'iba! Hamileen hin barbaachisaani.